Obsikoo sodaa fakkaatee roorroon natti baay'ate anoo kaayyoo fi kanaan manaa bahee na hariitee qabi waliin jettanii na qabdanii anaan na rukuttanii adda koo na dhiitessitanii kana duwwaas miti dhiigana keessa lolaastanii lafee koo cabsitanii nama deessitanii lafee koo cabsitanii nama deessitanii maaliifi kan kana hundumaa sinna irratti gootanii maaliifi kana hundumaa sin kana irratti gootanii ka'ee waa sinii himuu laata takkaa seenaa haadha koo jijjiireen iyyummaa keessaa baaseen citaatti dhimmisu irraa jijjiireen qorqorroo itti jaara jedhee murteeffadheen taa'ee barreeffadhee waraqata koo dachaasee shaantaa koo keessa kaayyadhee yeroonni dhufee lafa hormaa yookiin biyya hormaa seenu na gargaari jedhee ol aseenee huccuu koo qayyaradhee niifoormii koo isan duutti na dhadheessu sana uffadhee anoo hojii kootti taa'e jini koo ga'een mindaa gaafadhee amman qabu obsii na heegi jettee situu natti dubbate tole kaa jedheen obsumaan eeggadhe jini lammataa yeroo dhufus jini koon geenye mindaa koo naa kenni ati yaa madaamii jedheen gaafadhe ammas hin qabu jettee naaf deebiste maalan godharee yoon dubbadhe umtuu naaf hin dhagahu jedheen ammas hojii koo hundumaa itti fufe dafquu koo malee gatii dafqa koo tasumaan arganne maaluman godhaa jedheen anuu cannaqamuu jalqabe biirootti daawwaleen ilaamee mindaan koomee naaf hin kaffalamne hanga har'aatti jedhee gaafadhe maalirraa fuutaa ati mindaa keerraa cal jedhee hojjedhu suuta jettee sii kenniti jedhanii naa deebisan isaanii dhala qabdii abbaa obboleessaa obboleettii haadha gargaartii jedhanii hiyyaanne sammuun isaanii tasumaa cufame kana hundumaa obseen guyyaan giitii gaafa ga'u iyya koo hiyyadhee maaloo yaa madaamii natti kenni dafqa koo jedhee dubbadhe simin jechuu hati maal afaan natti bantaa jettee na daddarbattee girgiddaan na dhooftee muka fudhattee ittiin na rukutte kinooti yaalamne dhiigana keessa yaaste gaafan dhufu anoo marameen hundi koo fayyaadha dhiigni koo qulqulluu dhufee tanas ga'ee maraatuu ta'e karaarra yeroon deemu nan haasaa yeroon kutaa koo galee nan haasaa hebde jedhanii maqaa natti baasanii anoon maraanne jireenyan na maraache kaayyoodhaan manaa ba'uun murteeffatanii karaarratti nama hambisaa waaqayyoo namaa baasu rukuttaan nama deessee jechi keessa koo maannansiisee hundumaa danda'ee akkas jettarmeen yeroo dubbattullee abbeen obboleessi obboleettiinis obboleettiin kiyyaa biyya halaa jirti garuu naaf hin ergine nan gargaaran gardhaatti jedhanii isaanis maqaa kooti kan nadheessan ani garuu rakkina guddaa keessaa kan hin taa'ee jiru yoon dubbadha jedhee afaan na hidhanii yoon nan hojjedha jedhee harka koo na hidhanii yoon nan deema jedhee miilla koo na hidhanii walitti na korokkudanii ofirra na teessisanii beela koo dheebuu koo atin argine yaa harmee atin argine yaa obboleettii yaa obboleessaa jedhee osuman keessa kootti miixadhu yeroo dhumaatiif miidiyaarra yoo bahu wayyoo yaa dhala koo anoo nan gubadhe yooman akkana se'ee maaloo kaa asumatti na wajjiniin yoo rakkatte naa wayyaa yoon argadhe nyaattee yoon dhabe immoo anuma wajjiniin taatee jettee gaabbite armeen koo isheen na deesse dhuma gubbaa irratti kana duwwaa miti
silaa maqaan nuu ba'ee jedhanii lubbuu koo kan isaan baasanii maalan ta'a egaa akkaman ta'a ree silaa dhabeera mucaa koo jetti armeenii. Elaa yaa obboleetti elaa yaa obboleessaa dhaamsa tokkodha ani kanan siidhaamu. Biyyi hormaa tasaa gammachuu hin qabu gaafa namoonni namatti hin tolu ulfaata jedhanii nutti dubbatanii ofii isheetiifuu akkasitti jiraatti. Ana achi adeemee akkan hojjedhee in arganne feeti achi adeemee hojjedhee akkan in arganne feeti jennee dubbannaa yoo namni gaarummaas nutti odeesse. Hojii of harkaa qabnu ishuma xiqqoo sana naa eebbisee waaqayyoon haa kadhannu. Barsiisummaa kan barsiistan wantoota garaagaraa kan hojjettanii dhiistanii biyyaan bahiinaa achumatti eeggadhaa obsaan waaqayyoo keessanii innuu sin eebbisaa inni maal dhabeetii innuu sin eebbisaa inni maal dhabeetii. Biyya hormaa gahanii aduudhaan gubatu yeroo qorra isaatii innoo nama diillalleessaa. Obsa nama fixachiisee ofirra nama teessisee imimmaan nama ficcisiisa. Kana hundumaa irraa of haa eenyu dursinee bakka jirrutti walaa gargaarru yaada gaariis waliif haa qabaannu yoon jedhu dhaamsa kiyyaa galatoomaa hordoftoonni kiyyaa. Asumaan immoo maatii naaf ta'a na jajjabeessaa yoon balleesse na gorfadhaa eebbifamaa.